Mi maka kefi ogumma kibis da otteke nyujene. Ashi galatuma makanko daraje sirni sanjadama dalade kanete guddade magala waliso shawaki pelita magala waliso ke satureyo barum sama sadarkato kofa sadarkala mafa achuma tambarade mena barum sadarkato kofarat hulu markan jedama achitim barade tureyo aye ega kesatu hoji arti jual kabate fakki kesatu fakki dakani ti hojja takon bodde kenya ta argajru fakki wan hedu me mila gota anda jal kabasa gara kanati gara hoji kete tun senin akanti nipsita fakki dan arti hojja chu kinis mila gina umama adunya kana ipsu dan do akatti apsi ipsita mira kami kaba wanti fakkin afan akafani ti fayeda mun dandenya namni yaada dadda haala inni kennaa waaqni itti kenneef ibsuu hin danda'a. Ani immoo kennaa waaqni na kenne ogummaa kana fakkii qalama adda addaatiin waliin makuudhaan yaada adda addaa ibsuu waa'ee jaalalaas ta'uu danda'a, waa'ee natti dhaga'ame hundumaa qalamaan fayyadamee ibsuu nan danda'a jechaadha. Tole mee ogummaa fakkii kana ijoollummaadhuma keerraa kaasee waan hawaa guddatte yookiin shaakalaa guddatteedha moo erguma guddatte gara ogummaa kanaatti kanatti seette? Duraan dursee mana barumsa sadarkaa tokkoffaa yoo jalqabnu kilaasiin jira, kilaasiin aartii jedhamu. Kana yeroo jalqabaa mana barumsa sadarkaa tokkoffaa jechaan hulluu maar yoo baradhu barsiisonni na jalqabaa irratti tattaaffii tokko tokko nan godha tureyyoo fakkiiwwan xixiqqoo nan boca. Kilaasii sana keessatti barattoota adda addaa irraa sirriitti kan hojjetamu jedhee barsiisonni xiyyeeffannaa na kennanii turaniyyuu sanaan booda yaada isaan naa ibsanii anis tattaaffii gochuudhaan fakkii kaasu kana baay'ee jaalladhee kennaan waaqni kennaa kana na kennes itti fayyadamaa ammammaatti hanga ga'uu danda'eera jechaadha. Bobboca kana yeroo hojjettu harka caalu qalamaan immoo qopheessituudhaan immoo kamiin irra siif salphata? Amma gosoota garaagaraati abstiraaktiidhaan qalama fayyadamtee kan ibsitu ni jira. Akkasuma qubeessituu fayyadamtee immoo kan hojjettu ni jira. Fakkeessee nama amma saamiinas ta'ee jira ta'e qubeessituudhaan daftee kan hojjettuu fi bobbocaan halluudhaan halluu garaagaraatiin kan hojjettu kamtu irra siif salphata? Mul'achana hojjechuu isaanii dandeessa? Ani wanti natti ulfaatu hin jiru garuu yeroo jalqabaa fakkii kan ka'u iskeechiidhaan jalqabne sanaan booda gara qalamaatti kan dabarru saffisaadhaan kan hojjetamu iskeechiidhaan. Sanaan booda qalamni immoo yeroo fudhatu iskeechii sheedeen shaadoo kan jedhamu jira isa sirriitti xiyyeeffannee qoranne sanaan booda halluudhaan sirriitti yaada nuti barbaannu dabarsuu hin dandeenye jechaadha. Tole mee yommuu fakkii kana hojjettu gosa kam fakkii gosa akkamiidha kan itti filattu? Yommuu baay'ee yommuu fakkiidhaan waa ibsuu barbaadu fakkii gosa akkamii kaastee wanta ati yaaddisuun akkasii darbu barbaada? Dabalataan egaa yeroo baay'ee qalamaani kan itti hojjettu kanaaf gosa qalama jiran keessaati kamtu irra caalaa si hawwata gosa qalamaa keessaati jechuudha? Gosa qalamaa keessaa halluu cuquliisa baay'ee nan jaalladha. Sababa maaliif? Asikoo baay'ee natti wanti yaada waan gaarii hin taane waan adda addaa yoo natti dhagaame ta'e halluu sanaan fayyadamee yoo hojjedhe ta'e si ibsa. Kanaaf gosti fakkii ati filattu gosa akkamii ture? Amma fakkeenyaaf aadaa duudhaa ibsuu yookiinis wantoota uumamaan jiran ibsuu wantoota akkas akkasii jira gosa akkamiidha kan irra caalaa hojjechuudhaaf siif mijatuu filattu yookiinis dandeettii ga'umsi kee ittiin ifuu danda'u? Namoonni ogeeyyii adda addaa kan fakkii isaanitti kaasan haala adda addaa ta'uu danda'a. Ani yeroo baay'ee jireenya nuti jiraannu keessatti riyaalistik kan jedhu yookiin nuti ilaallee namni hedduun ilaalee ani keessikoo keessatti kan natti dhaga'amu ibsu kan danda'u jireenya yookiin aadaa ta'uu hin danda'a. Afaan yookiin immoo haala nyaataaf uffannaa adda addaa ta'uu ni danda'a. Yaada sana ibsuudhaaf riyaalistiin kan jedhamu namni ilaalee akkanumaan itti boonuu kan danda'u haala akkasiitti kan hojjechuu kan danda'u jechaadha.